tajaajilaa hamaa, tajaajilaa amanamaa hin taane jechuudha jechuudha. Kanaaf sanatti aansuudhaan torbeen ja'affaan Gabriheer tajaajilaa amanamaa jettee manni kiristaanaa kan isheen barsiistu kun maali jennee yeroo laallu iddoo jirru hundumaatti amanamummaadhaan akka nuun tajaajilluu fi kennaa nuuf kenname sanarratti itti gaafatamummaadhaan akka ba'annuu fi manni kiristaanaa yeroo hundumaa nu barsiisti jechuudha. Nutti himti jechuudha. Kanaaf fakkeenyi inni tokko waa'ee dubartoota 10 waa'ee misirroo isaanii warreen eeggatanii warreen cimoo ta'anii fi warreen dadhaboo ta'an 5 warreen cimoo ta'an sun ifa isaanii wajjin zayita qabatanii misirroo isaanii warreen eegaa turani warreen 5 sun immoo ifa ni qabu zayita isaaniif ga'u hamma misirroon dhufu sanaatti zayita isaanii kan isaaniif ga'u sana warreen hin qabanne warreen dadhaboo ta'an sana fakkeenyaan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiiseera jechuudha. Boqonnaa 25 lakkoofsa 1 hanga 14tti waa'ee fakkeenyummaa kanaa baranna, waa'ee fakkeenyummaa kanaa Kiristoos nutti himeera jechuudha. Yeroo misirroon sun dhufu warreen ifa isaanii fi zayita sana qabatanii gara gammachuu isaaniitti, gara misirroo sanaatti seenanii warreen 5 warreen dhibaa'oo ta'an 5 zayita isaanii ga'u hamma misirroon sun dhufee isaan fudhatutti zayita isaaniin ga'u warreen hin qabanne garuu yeroo misirroon bakka cidhaa sana seenu isaanii dadhabanii zayita isaanii fixanii ciisanii waan turanii fi zayita isaanii fidachuu yeroo deeman sana misirroon sun ol seenee balballitti cufamuusa dhufaatiin Kiristoosis akkuma fakkeenya kana akka ta'e amantaa isaanii irratti hojii gaarii warreen qabatanii hojii gaarii warreen hojjetanii Kiristoosiin eeggataniif Kiristoos gara mana cidhaa sanaatti akka isaaniin fudhatu warreen immoo amantaa isaanii irratti hojii gaarii hin qabne amantaa isaanii warreen dhugaa ba'uu hin dandeenye warreen dhugaadhaan Kiristoosiin eeggachuu hin dandeenye immoo balballi sun akka itti cufamu Kiristoos akka hattuutti akka isaanitti dhufu hojii gaarummaa isaanii hin qabne sanaan akka re'oota kara bitaa dhaabbatanii sana balbala sana akka isaanitti cufu fakkeenya jalqabaa Kiristoos nu barsiisee ni arganna jechuudha. Lakkoofsa 14 kaasnee yeroo ilaallu waa'ee tajaajilummaa amanamummaa Kiristoos fakkeenya lammaffaatiin boqonnaa kana keessatti kan barsiise ni arganna jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos akka nama karaa deemuu tajaajiltoota isaa waamee isa tokkoof makliitii 5 ni kenneefi isa lammaffaas ofitti waamee makliitii 2 ni kenneefi kennaa 2 ni kenneefi itti gaafatamummaa 2 ni kenneefi isa tokkos ofitti waameetu makliitii 1 kenneefi warreen makliitii kana hundumaa fudhatanii makliitii kennameef sanaan kennaa kennameef sanaan itti gaafatamummaa kennameef sanaan akka isaanii tajaajilanii bu'aa buufatanii maallaqa kennameef sanaan akka isaan nagadanii bu'aa buufataniif gooftaan isaanii kuni kennaa isaaniif kennee makliitii maallaqa isaaniif kenneetu gara biyya fagoo deemee jedhee gooftaan keenya fakkeenyaan kaasee duuka buutota barsiisaa ture jechuudha. Egaa inni makliitii 5 fudhate suni makliitii kan biraa 5 nagadee buufate kan makliitii 2 fudhates makliitii 2 fudhate sanaan nagadee makliitii 2 kan biraa maallaqa 2 kan biraa ni buufate inni tokko fudhate garuu inni tokko makliitii tokko kennameef sun garuu makliitii sana maal godhe nuun jedha ni awwaale kan gooftaan isaaf kenne sana akka nagadee buufatu kan isaaf kenne sana makliitii sana lafa qoteetu ni awwaale nuun jedha. Egaa gooftaan isaanii suni baroota hedduu yeroo hedduu bara dheeraa booddee dhufeetu isaaniin akka to'ate wangeelli nutti hima. Isaaniin to'ate kan makliitii 5 isaaf kenname sun gara gooftaa isaa sanaatti dhiyaate yaa gooftaa koo ati makliitii 5 naaf kennitee turte anis kan naaf kennite sanaan makliitii 5 kan biraa nagadee buufadheera. Ilaa walumaa galatti makliitii 10 sii gasheera sii fideera jedheetu gooftaa sanatti amanamummaa isaa tajaajilummaa gaarii isaa kennaa gooftaan isaaf kenne sanaan nagadee akka buufate gooftaa isaatti dhugaa ba'ee itti hime. Gooftaan isaa sunis maal jedheeni ba'eessa goote yaa tajaajilaa amanamaa ati waan xiqqoodhaan amanamteettaati waan isa guddaattan si muuda kennaa isa guddaan siif kenna itti gaafatamummaa isa guddaan siif kenna jedhee gooftaan isaa suni waa'ee tajaajilummaa amanamummaa isaa sana waa'ee kennaa isaa sanaan kennaa kan biraatti gaafatamummaa gaarii ba'achuusa dhugaa ba'eefi jechuudha.
waan xiqqootti waan amanamteef waan guddaattan si muuda. Kennaa xiqqoo fudhattee kennaa baay'ee waan argamsiisteef itti gaafatamummaa kee sirriitti waan ba'atteef waan gaariin siif kenna jedheetu tajaajiltoota isaa waamee gara gammachuu gooftaa keetiitti seeni jedhee gara gammachuu isaatti gara cidha sanaatti akka seenu isaaf eeyyame. Maaliif kennaa isaaf kennameen amanameera waan ta'eef. Maallaqa isaaf kennameen nagadee maallaqa biraa buufateera waan ta'eef. Kan isaaf kenname sanaan bu'aa kan biraa buufateera waan ta'eef. Gooftaan isaa isatti gammadee ba'eessa goote tajaajilaa gaariif amanamaadha. Waan xiqqootti waan amanamteef isa guddaattan si muudaa jedhe. Sana booddee inni makiliitii 2 fudhates gara gooftaa isaatti dhiyaateetu yaa gooftaa koo ati makiliitii 2 naaf kennitee turte. Makiliitii 2 kennaa 2 ati naaf kenniteen maallaqa 2 ati naaf kenniteen maallaqa 2 kan biraa nagadee buufadheera. Ilaa yaa gooftaa koo walumaa galatti makiliitii 4 siin gasha jedhee amanamummaa isaa gooftaa isaatti mul'ise jechuudha. Gooftaan isaas maal jedheeni si yaa tajaajilaa gaariif amanamaa kunoo waan xiqqootti waan amanamteef ani immoo sakamittiin si muudasa jedhe isa guddaattan si muuda. Kennaa guddaa nan siif kenna. Itti gaafatamummaa guddaan siif kenna. Maaliif makiliitii xiqqoo sanaan buufattee makiliitii 2 kan biraa fiddeetta waan ta'eef. Tajaajila keetiin amanamteetta waan ta'eef. Kennaa keetiin kennaa biraa buufatteetta waan ta'eef. Itti gaafatamummaa keetti dhugaadhaan baatteetta waan ta'eef kennaa kan biraa gammachuu kan biraan siif kenna. Gara gammachuu kootii seeni jedhee tajaajiltoota isaa waamee gara gammachuu isaatti gara cidha sanaatti akka isa fudhataniif gara cidha sanaatti akka seenuuf isaaf eeyyame gooftaan isaa sun jechuudha. Sana booddee kan makiliitii 1 fudhate kan maallaqa 1 fudhate gara gooftaa sanatti dhiyaate maaloo ati bakka hin facaafne kan haammattu bakka hin bittinneessine kan sassaabbattu gara jabeessa akka taate nan beeka. Kanaaf si sodaadhee tanani makiliitii naaf kennite maallaqa naaf kennite sana nan awwaale. Kanaaf makiliitii ati naaf laatte kunooti jedhee gooftaa isaa sanatti makiliitii isaa sana deebise. Maallaqa isa fudhate sana isa awwaalee ture sana ni deebise. Gooftaa isaatiinis maal jedheera? Ati lafa hin bittinneessine kan sassaabdudha. Lafa hin facaasne kan haamtudha. Gara jabeessa akka ati taate nan beeka. Si sodaadhee tan awwaale. Sana booddee gooftaan isaa ati warra kaaniin maal jedheera gooftaan isaa suni tajaajilaa amanamaa ba'eessa goote gara gammachuu kootti seeni xiqqoon siif kenne sanaan amanamtee bu'aa buusteetta waan ta'eef gara gammachuu kootii seeni jedheera. Kan makiliitii 5 2 fudhatan sanaan nagadanii waan bu'aa buufataniif gooftaa isaaniidhaaf waan amanamaniif jechuudha. Gooftaan kun isa sadaffaatiin isa kennaa tokko isa makiliitii tokko isa itti gaafatamummaa tokko fudhatee awwaale sanaan maal jedhee deebisaafi yaa hojjetaa hamaa fi dhibaa nanaa ati ani lafa hin bittinneessine kan hin sassaabbadhu lafa hin facaasne kan hin haamu akkan ta'e beektaayi otoo kana beekteetii qarshii koo sana warreen jijjiiraniif ni kennita ture isaan immoo warreen nagadaniif ni kennu ture. Kanaaf qarshii koo sana makiliitii koo san sii kenne sana warra jijjiiraniif warra maallaqa jijjiiraniif osoo kenniteetta ta'e warra nagadaniif dabarsanii laatanii bu'aa koo wajjinin deebisee fudha ture jedhe. Kanaaf ati waan hin amanamneef kennaa siif kenname sanaan bu'aa waan hin buusneef sanumaayyuu makiliitii sana waan awwaalteef siif kabajni hin malu ati tajaajilaa hamaa waan taateef. Egaa tajaajiltoota isaa sana waameetu tajaajilaa hamaa kanaanii maal jedheeni kan qabu hundumaa makiliitii isaa tokko sana fuudhaati isa qabuuf kennaa isa makiliitii 5 isa makiliitii 2 qabuuf kennaa isa hojii isaatiin amaname sanaaf kennaa. Maaliif kan qabuuf ni dabalama isa hin qabneef garuu innumti inni qabuyyuu irraa fudhatama. Maaliif ta kenname sanaaf hin amanamne waan ta'eef jechuudha. Kanaaf isa qabuuf ni dabalama makiliitii isaa sana harkaa fuudhaati isa qabuuf isa 5 qabuuf kennaa jedhe gooftaan isaanii sun. Sana booddee isa immoo gara eessaatti geessa hojjetaa hamaa kana immoo gara boo'ichaaf ilkaan qaruun gara dukkanni jiru sanaatti baasaa isa gataa.
Iddoo sanatti ilkaan qaruutu jira, dukkanatu jira, gidiraatu jira. Gara gidiraa sanaatti isa galchaa jedheen gooftaan sun. Maaliif? Hojii isaatti hin amanamne waan ta'eef, kennaa isaatti hin amanamne waan ta'eef, itti gaafatamummaa isaatti hin amanamne waan ta'eef jechuudha. Egaa gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos fakkeenyummaa kanaanii wangeela Maatewos boqonnaa 14 kaasee hanga 30tti nu barsiisaa jechuudha. Waa'ee tajaajilummaa gaarii, waa'ee kennaa keenyatti kennaa biraa dabalachuu, waa'ee itti gaafatamummaa keenya dhugaadhaan ba'achuu Waaqayyo gooftaan keenya fakkeenyaan nu barsiisa jechuudha. Egaa kan kennaa kenne kan jedhame kan gooftaa sanaan fakkeeffame gooftaa keenya fayyisaa keenya Yesuus Kiristoos waaqa keenyadha jechuudha. Kennee kan isa jalaan dhumne, abbaa kennaa kan ta'e, abbaa qabeenyaa kan ta'e, kennaa hundumaa namootaaf kan kennu, kennee kan isa jalaan dhumne Waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoositti fakkeeffameera jechuudha. Kanaaf kan kennaa kenne gooftaan sun biyya biraa deeme kan jedhame sun Waaqayyo akka ta'e hubachuun barbaachisaadha. Kanneen kennaan nuuf kenname immoo nuti amantoota yeroo sanaaf duuka buutotaa fi namoota achi turan yoo ta'e iyyuu fakkeenyi kun kan dubbatame dhumni isaa garuu amantoota kiristaanota gooftaa fayyisaa keenya Yesuus Kiristoositti amannee deddeebinuudha jechuudha. Warreen mana isaa keessa jirru, warreen tajaajilarra jirru, warreen kennaa faarfannaa qabnu, warreen kennaa lallabaa qabnu, warreen mana isaa qulqulleessinu, kennaa adda addaatiin mana isaa keessa kan jirru, addunyaa keessas kan jirru, kennaan kan nuuf kenname jechuudha. Egaa kennaan kenname kan jedhame, makliitii kan jedhame kennaadha jenneerra waan ta'eef namoota hedduudhaaf kennaan adda addaa kennameera. Abbaan keenya qulqulluun Phaawulos akkuma dubbatu ergaa warra Roomee boqonnaa 12 lakkoofsa 6 irratti kennaa adda addaa qabna jedhee abbaan keenya Phaawulos ni dubbata jechuudha. Kennaa adda addaa qabna. Inni kaan kennaa faarfachuu qaba, inni kaan kennaa lallabuu qaba, inni kaan kennaa tajaajiluu, kennaa qaddasuu qaba. Inni kaan luba ta'ee kennaa tajaajiluu qaba, inni kaan paappaasii ta'ee paappaasummaa sanaatiin kennaa tajaajiluu qaba jechuudha. Kanaaf Phaawulos hundumti keenya kennaa adda addaa ni qabna kan jedha. Waaqayyo hunduma keenyaaf kennaa adda addaa nuuf kenneera jechuudha. Iddoo jirru hundumaatti namni nagadni kennaasaa ta'e ni jira. Namni nama gargaaruun kennaasaa kan ta'e ni jira. Namni lallabuun kennaasaa kan ta'e ni jira. Addunyaa keessas kan jirru itti gaafatamummaa hedduurra kan jirru kennaa keenya sana nuuf kenne Waaqayyo akka ta'e hubachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Fakkeenya kanaan kan barannu kennaa nuuf